kabajamtoota tota dhaggeeffattoota keenya guyyaa irraa eebba barattoota teknikaal yuunivarsiitii waan jiruu fi isaan keessaati barataa tokko nu dubbisuun barbaada waliin haa hordofnu. Nagaa jirtu? Nagaa keessani. Fayyaa keessani? Hundumaa nagaadha. Eessarraa dhuftan? Ana kolleejii Walataarraa nan dhufe. Kolleejii Walataarraa dhuftan? Saatalaayitii Walataa jechuudha. Teknikaal yuunivarsiitii saatalaayitii Walataa nan tamaara. Biyyi keessanis? Bunnoo beddelleedha nan dhufe. Dipaartimentii keessan? Bilaantii saayinsiidha. Bilaantii saayinsii? Akkam ture walumaa galatti eebbi guyyaa irraa maal fakkaata? Eebba guyyaa irraa wanti eebba jechisiisu bizaatiidhaan jiru garuu wantoota tokko tokko bareedaadha. Saatalaayitiidhaan gargar qoodanii nama eebbisu jira. Amma saatalaayitii keenya eebbifamuu hin dandeenye jechuudha. Garuu saatalaayitii gara bira iddoo kana akka yuunivarsiitii innaatu yuunivarsiitiitti yuunivarsiitii guddaa kana eebbifameera jechuudha danda'a malee Adaama, Amboo fi Walataadha akkuma gara bira jiranu tokko iyyuu eebbaan jiru. Nama tokko badhaafamuu qabu nama qabdi sakkalees nama badhaafame takkuun jiru. Tokko iyyuu hin jiru. Akkamittiin ilaalta reegocha kana? Kana jeequmsa waa faxxaruu barbaadanii qaamni biyya hojjira kana keessa gaggeessu akkas godhan jedheetanii asxaabii dhuunfaa kootiidhaan akkas godhe. Eebba guyyaa irratti baay'een gammannee jechuudha. Anjoo marga madda reegagachuu hojii kan kaffalamne isa qabxii guddaa fidee badhaafamuu qaba. Isa qabxii xinnoo fideemoo irraa baratee gara fuula duraa badhaasaaf qophaa'u qabaa malee. Asiin amma akka akkamii badhaasaaf hin qophaa'ufne? Ofii koodhaan barataa giddu galeessadha. Daddabaa waan ta'u baaddees barataa giddu galeessadha. Akka kanaadha. Wanti isin badhaafame taa'an hin jiru? Hin jiru. Intanaa tokko akka deftarii diimaa tokko kennaniiru. Gara biraa ammoo wayya gurraacha uffatamuudha malee wanta gara biraa hin jiru. Hin jiru? Haalli nyaataa fi haalli qophiin eebba guyyaa irraa ammoo maal fakkaata? Akkuma kanas shiroodha. Waanuma talammadee kanan dura nyaatamaa ture tiroo kennan eebbisaa turan malee waan tokko hin jiru. Gara biraas waan dabalamu hin jiru. Boontiis hin kennamne dookumantii bada gara manaa deebi'ama jedhamaara. Mazmurii qopheeffataan qabdu waa eebba kanaa irratti? Durallee akkas waggaa afur nu leenjisee shiroodhaan nu eebbisee. Harka duwwaa gara manaa nu deebisee kan jiru qopheeffanne turre. Baay'ee galatoomaa qophiin keessa baay'ee namatti tola. Jechuun isaanis galatoomaa garuu badinaa kotta kotta asaabii keenyaa nurraa fuudha. Ayyee.